لفي بورنتيجا جوجي مليون It's not easy. African language. Dubbi Oromoo malee dubbi Oromooti malee dubbiin Afrikaan loo dubbii gosaa fi dubbii gandaati miti. Dubbii baay'ee guddaadha. Kitaabaan barataa mana barumsaatti waa'ee Afrikaan loo. Kitaaba afaan Oromoo jiraami. Hanga mastery degree barataa. Universitiidha waa'ee Afrikaan loo. This is history. Dem English gafadu library sani kitaba English. British barreessa jira history. France barreessa jira. American barreessa jira. History Afrikaan loo. Hamma Malik Ambar Afrikaan loo irraa Hindi bulchutti. Malik Ambar mootichi biyya Hindi Malik Ambar Afrikaan loo irraa kana ta'e hanga kanatti history qaba. It's not easy. Maal sabata was. Guutuu Itoophiyaa san kabarsiise akkatti uffatan Itoophiyaa san qaroomsa Afrikaan loo. Akkatti dubbatan, akkatti nama jaalatan, akkatti nama walii galan, akka namni itti nama hojii jiraatu kan barsiise Afrikaan loo. Afrikaan loo otoo gadi dhaabbachuu baate Itoophiyaa wanni jaamu jiru. Walii galtee yoo jiraates jaalalaa fi tokkummaan hin jiru. Oromoo wanni jaamu kun hin jiru. Gandaa fi kutaa fi gosatu jira. Afrikaan loo takka gosaaf loo leen beeku. Arraas yoo ta'e burus iftaanis. Takkaan inni Afrikaan loo gosaa fi gandaaf dhangala'ee hin beeku stiil hanga irratti haasawni Afrikaan loo Oromoo fi Oromiyaadhaaf. Dhiirri ilmaan Afrikaan loo Oromoo fi Oromoodhaaf Oromiyaaf dhangala'e. Gosni goonni kutaadhaa fi gandaan jiru goota Oromooti qaba. Gitsa garasiis true history. Adda guutuudhaan kun seenaa Oromooti. Kan si kofmand barcuma isaa kabajamaan arragaasise. Barcumni kabajamaan si kofmand waan arragaasise eenyumti ni mormuu hin danda'u. Eenyumti nu kun waan barcumni kabajamaan humna bareentoo raggaasise. Eenyumti nu mormuu hin danda'u lafeedha waan ta'eef dhiiga ilmaan obbannaati waan ta'eef.